Wanta hundumaa gassaalaa maashina ittiin dhiqan agartamati. Isaan miiccite jiinsii maali erga dhufte garuu baatii guutte amma. Har'a garuu ani nan deema hiriyyaa kiyya bira waan ta'eef waan hundumaa kana dhiqxeet na eegda. Malee akka biyya keenyaa sana harkaan miicuu maaliin dhiquun hin jiru waan hundumaa jiinsii jettaa uffata sirraa irrattaa shamiiza jettaa hundumaa nu gassaalatti miicce. Siruma wanti mi'a mana keessaa wanti jiru guutuun isaan miiccama. Malee akkanatti akka biyya keenyaa sana har'a alarraa carqii miiccinee ol deebinee mi'a hin dhiqnu. Waan hundumaa isa keessatti miiccina. Kanaafuu amma yaa faxarruuti. Erga faxarreen booda meeshaa kee hundumaa guurte dhiqxee maal jettee irra Abboo saamee dhattee carqoota gurguddaa immoo maashina kan miiccita lafa siikaa carqoota. Ayyee Kameela amma akka gootu amma hin deemna. Aniif Abdallaan deemuudhaaf deemnee nama laallee dhufna. Ati meeshaalee kana hundumaa dhiqiiti. Uffata sanis sitti meematiiree waan itti miiccitu hundumaa akkasitti Harka keetiin dhiqiiti. hin dadhabini gassaala keessa miiccita moo? Uffata achi godhee jira. Miicci hundumaa kanas uffata miiccaa kanas dhiqi hin dadhabiin harkaanii moti kan miiccitu huccuudha. Huccuu gurguddaa isaa wantoota gurguddaa wanta si dhibu hundumaa wannootti miiccita maashina sanitti jechuudha. Kanaafuu yeroo nu dachaanitti meeshaan kunillee dhiqamee nu haa eegu. Kulaniinis manuma jirti. Kulanii nama mana ishiinitti galti. Yoo galus baatte si biraa haa jechuu ishii taasaa meeshaa kanas illee qulqulleessina. Lakkii anni hin deemaan bikkaan dhaquun qaba ammaan isin hojii deemaa hin taa'u. Maal ijoollee waliin taa'e hin deebine barba. Lakkii kaa lamarra hin teenye dhugaa. Lakkii lakkii bikkaan deemu waan hin qabu jechuun hin deemaan isa. Rakkisinii eegatee barbaadaa deemtu. Tole adeemtu. Immoo kan kaa? Tole. Immoo kan sirriitti onu jedhi. Mukaayini kaameela. Tole. Abbaan meeshaan maa kudha gamoo baay'atan yoo kana guutuu dhiqee fixa. Uff. Tuulaa kana nam dura tuulanii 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 maali aadammaan biyya kana. Jookin kun bichaa nama mi'a gamta akka baay'atan yoo kana hunda dhiqee fixa. Isaan dhiqan jedhanii bakka takka waliin qabatee itti gadi guura. Mi'a amma waan akkana baay'atu namni akkamitti waan akkana baay'atu fayyada. Burcuqqoo takkitti hidhanii godhanii nama takkitti isaan nama hedduun ittiin dhugani. Asii waan doolaa bakka jiraatu fixanii naman darba. Maal namni kana. Mee akkamitti namni tokkichi burcuqqoo namni tokkichi akkamitti waan ta'a waa meeqa dhuga? A'uuzu billah namni tokkichi kanallee dhuge aananillee dhuge kanallee dhuge namni waa yaabisa. Kanas namnummaan tokkichi akkamumatti garaan fuudhee fi burcuqqoo afur meeqasi takka lama sadii afur aananii wajji shan waa shan namni tokkichi burcuqqoo shanii dhugee burcuqqoo shanitti lafa kaayee deema yoo aananii nama sadii burcuqqoon mee sirri kudha eega jira. Sara fikir qasaara maan jirtu maal maal jirtu mixanii maashinni immoo huccuu misu mana kana keessa jira. Kaba alaasa yoo taate malee kaba mana gadi. Qalli ta'in maal huccuu itti nagarree ka huccuu isaan itti naqatan kan yoo taate yoo taate sana hobboo tokkuma kamitu ka huccuu itti fiiqamee shallee. Waan biraatu keessa jira. Kunis waan biraatu keessa jira. Ajaa'iba akka baranaa kun immoo. Nama deebi fi nama deebi waa hin midhani. Edaa. Abesaan huccuu dhiyoosatti miidha isaa ittiin beekaa. Kasan fakkaatu kan biraan agarre maaltu miidhare? Kanaaf burcuqqoo lama kun tokko miidhamu dheeru. Addaan babaasa. Ajaa'iba! Yoo tan arganne akkanumatti itti dhiibdati akkana gooti. Ajaa'iba! Waa ajaa'iba! Ay! Maal maaluma ta'eeti? Ah! Eenyu? Ana irraa bari mee. Si miciyyooree kusaniisi? Ee ana. Mee kootu mee kootu. Baga dhuftee iyyuu baga dhuftee yabbo. Kootu mee kootu. Maaltu maal ta'e bari bilbila kiyyaa irraanfadhe bilbila kiyyaa irraanfadhe. Barree fuuldura sibiilatti jaartara buleessa kiyya akkatti meeshaa dhiqii eeginaan jetteeni. Inni ka jedhee bar mee kootu kan itti naasee rabbii jedhee. Maal godhuu deemtu maali silaa? Bar meeshaa dhiquun deema meeshaa dhiqinaan jettee reefu. Meeshaadha. Meeshaa maali? Meeshaa maashinaa dhiquu beera. Meeshaa maashinaa dhiquu fi huccuudha dhiqisiin jette malee meeshaa dhiqisiin jette. Way akka uumaan ta'an eessuma kutteessi huccuudha malee meeshaa maashinaa inni kan kana. Meeshaa gurguddoo waan dadhabdutti qassaa. Lakkii way akkasiin hin jedhu huccuu gurguddoo baxxaanii birdiribsii baasiin jette. Meeshaa akkami dhiqan burcuqqoo fi saanaa fi kana kana akkamis keessa dhiqan ati biyya kamii dhufte hin beektu uumaa. Maal jedhee kan maashinaa dhiqinaan jette malee. Lakkii burcuqqoo kana kana akka meeshaan guututti caccabee kan taate. Haati ta'e burcuqqoo dila namni as keessa gura burcuqqoodha saanaadha osoo inni takka namni uummattu meeshaas. Bikkatti dhiqasiin agarsiisa matbaxa keessatti dhiqanii. Akkatti dhiqan asitti bishaan ni naqatta saafuna kana asin ni naqatta saafuna kana gisee asitti akka naqatte akka inni oomacheeffatte akkana gootee akkatti dhageesse akkana gootee asitti akka oomacheeffatteeti gisee kana akkana as kaa'atte burcuqqoo ta'anii fuuta akkana inni dhiitaan akkana dhiixee akkana gootee akkana riitee nimi eega akkana riitee booda kana fuutee boombaa kana bantee akkanatti akkana xuruggoota laala akkana xuruggootee akkana harkaan akkana eega riitee booda asitti akkanatti akkana asitti goota. Kana immoo saanaa guddaa akkana goota akkana goota. Hoomacha kana agartee akkana asiin ni tuqxa akkana goota akkana dhiixa akkana dhiixee akkana gootee akkana dhiixee akkana dhiixee kana guutuu kana gootee kana asiin duuba akkana gootee akkanatti kanaas akkana jaaqilu goota akkana gooteemi kana gootee akkanatti eegas booda kana dhiixee kanaas as gubbaarra kan kaa'atta. Amma kun nama ni dhiba. Kun nama ni dhiba amma. Nama dhibu. Eeywa akkana dhiixaa Dhumaatii miti wallaaluu asirraan ba'e miti namuu gara haadha kee keessatti hin barre biyyuma kana eega dhufne barre beeyte saniifuu maa rakkoon qabu suuta suuta bartaayaa waan hin beekneef gaafadhu bare. Hayyee akkasii ana amma bilbila kiyyaa irraanfadhee dhufe bilbila kee fudhadhee hin deemu yaa birootiin dhufayaa nagayetti. Wayi michuuma akkam fidanta meeshaa dhiquun beekne amma silaa dhufuu baadhee qassaalaa kana keessa meeshaan itti caccabsite bilbila meettiin bilbila michuuma akkam fidattee hin jaanne. Tanuma addaati immoo isiinis namuma akkam fidattee dhufte ittiin bilbila eessa jirtaan jaanne. Hello. Haa arganne. Een over fuulanidha. Asalaamu alaikum. Aywa nin deebi'e bar bilbila kiyya manatti irraanfadheetiin karaa mana keessanii deebi'e. Wanni deebi'eef miccoo akka fidatte miccoo waan takka godhuu hin beekne miccoo dhiqan keessa meeshaan dhiqattee achi keessa sii guurtu garsa. Amma aanaa dhaqqabee hunda meeshaa hunda guurree akkatti dhiqan agarsiisee ati osoo meeshaa manaa akkatti godhan akkatti dhiqan waa hunda agarsiisuun kamiin biraa deemtaati. Ammaan akkasi keessaa guursise. Guursisee agarsiisee ammaan tana bira mana keetiin jiraa'u manuma keetiin bilbila fudhadhee si bilbilee akka daftee dhuftu jee waan birootis Akkanumetti akkasi duraan balleessine dafi koo kara manaa. Anis amma bilbila irraanfadheetiin dhufe niin gala kara manaati. Hayyee. Hayyee ni beekti. Dhufuttiin jiretti egaa ammaa dhuftu. Mucoo tana kamtiin dhiisee deemaa duuba. Yallaa gaanii ammatti bilbilee itti himi mucoo isa barsiisee hanqasitti siin dhuftiin hin fette niin galame anis dadhabe. Mucayyoo miskiin sun maal taate? Kaameela! Naal hime. Ishiin jirtu hin raftu maal taate mana san jirti laata? Inni kun raftee kun. Kaamila! Kaamila! Eessi. Kanallee hin cufne mucayyatti. Miskiin Rabbi. Arganne! Arganne! Jattatti miskiina isa argite? Kaameela mana san jirti natti fakkaate. Meeshaa dhiiteetti? Meeshaan dhiite garuu wanni caccabimtuu jiru kwa. Ee bareeda mucayyoo miskiina. Kanallee as keetteetti shaayii buus shaayii. Ani harka harka ciccire laata wanni hin jedhee sanan bari burcuqqoon wannootti gadi naqxu kuulaniitu natti bilbilee miti. Maal jette? Gassaalatti gadi naqxeeti nanni qeettee gassaalatti gadi naqxeeti kuulaniin telefoona ishii irraanfattee dhuftee harkaa buuste bara. Burcuqqoota Burcuqqoota bishaan itti dhumne kan gizee faxuuraatti nyaanne hundumaa waan gurguddaa meeshaa sanitti miiccita jennaan ishiin meeshaa waa itti dhugan seetee achi keessatti gadi naqxe. Itti naqxee gassaalatti? Aywa. Meeshaa irraa nu buusa hima. Shaayii barbaadda? Meeshaa irraa buusa. Yaa Kaameela! Kaameela! Buusi maal Kaameela? Ni raftee laata? Buusi buusi. Arganne? Fiddee mucayyoo? Fide kun kaameela mana san jirti bar. Mucayyoo harki daa'ima daa'imadha. Mucayyoo? Akkami? Nagaa. Dalagaan si ta'e? Mee harka kee as qabi mee waan Harka baatee laga rabbi si baase. jiru meeshaa keessa. Laa uummanni caballee hin jiru namurra maal akka Ani huccuu gurguddaa siin jedhe bar meeshaa gurguddaa miti bar kan isatti dhiqan. Huccuu gurguddaa malee meeshaa gurguddaa miti. Meeshaa Kan harkaan hin akka qabne argite? uffata halkanii kan akka jiinsii kana waan Ee, kan dadhabde isatti dhiqanii. miiccita siin jedhe malee kana harkaan miiccina bar maashiniin kan meeshaa kophaadha garuu nu hiyyeessa waan taaneef ammaaf hin bitanne malee kan uffataa bichaadha. Lammata sin bari waan hin beekne tokko seeraan gaafadhaati. Ani harkatu si murame laata Miskiina jedhanii miskiina rabbi. dhugaa dukuulanii dhufuu baatte miinis daakame atis rakkattee jechuudha. Abbar waan sitti ulfaate hunda achitti ofirraa miicca maashinaan jennaan isaan miicuuf itti naqe. Baga rabbi si baase. Hundaafuu meeshaan bara osoo sanii caccabe ol fanadda'ee ija kan keessu si balleessa. Rabbi si baase hundaafuu ati baga rabbi si baase. Yeroo biraatiifuu waan isin galiin tokko naan galle dhiitii dhaabbadhu na gaafadhu. Tole? Hin sodaatin. Ee sodaatiin maal rakkoo qaba kun nu maatiidha. Waan sodaattu qabdu waan nan beekne haaraadha. Nus akkuma akka kanatti waan hunda barreet bira dabarre. Tole. Ganne keenya dhageessa. Mucayyoon tun miskiina. Inna baadiyyaati. Namni baadiyyaa ammoo akka baadiyyaa dhufeen waan kana dalage kana dalage yoo jedhaniin inni fayyaaluma baadiyyaa sanii waan fedhe albee illee waan hin taane maashina kan of ciccirtee mucayyoon tun booda nu rakkifte. Akka itti uffata miicanii akka itti shafuuta uumamaa kanneen yeroo ramadaanaa kanallee dalaganillee guyyaa tokko guyyaa lama guyyaa inni fatiin guyyaa hundaatti barsiisin. Na jala Ammas- deemsee ilaalaa jirti bara kanatti hin dogoggore. Ammas ammas gaaza kanaan of gubdee mana hin baale nurra gubdi. Kanaaf waa hunda barsiisii mucayyoon dagmu ammoo mucayyoo dalagaati. Seeraan waa hunda itti mul'isa. Arra booda rakkoon tokko akkasii irrallee hin geenye nurrallee akka hin geenye. Kanaafuu sirrii nu barsiisin. Tamaam. Kanarraa kaameelaa tiyya rabbuu na baase kan gara fuulduraatiif takka lama waan hin beekne gaafadhu waan ati hin beekne illee sin agarsiisa. Yoo nani manaa gadi ba'e waa siin galiin tokko hin dalagii zim jedhiitu mataa hin eegi. Ta'arraatiif alhamdulillah rabbiin keenya Rabbaa nu baase, galatoom rabbiin baanee keenya jira kanarraatti kan alhamdulillah. yeroo biraatti. Rabbiin keenya nu baase. Tagan ati haasofta. Tagan ati biyya rabbuma jira. Har'aa kan baase alhamdulillah Sirriidha. rabbii keenya galanni haa gahu, Galanni haa gahu. alhamdulillah. Rabbi kan nu baase. Baga rabbi si baase mucayyoo ta'een baga rabbi si baase. Koomtu turuun qofa.